Duuba amma maal asii goota? Rabbi sodaadhu, maaliif asii dhaabbata? Zaaraatti Zaaraatti obboleettii suman qaba, faamilii suman qaba. Ni beektaan qaalichi mana kiraati sina dhufee jira. Sanirraa namni eegin hirriba irraa ka'e waan takka afaan hin xuune Zaaraa. Hoo. Wayya. Budaa waan namaa. Dalagachuu dhiiftee kiisha nama waa lakkoo itaami. Kanaa waan agartu. Zaharaa teenya, Zaharaa teenya. Baga nagaan dhufte, sin eegu jira Zaharaa. Hoo. Oo Zaharaa. Maal asii goota? Wanni sin eegu jira hagaati liftirraa guutuu. Dhiyoon tana sin ergadha jeetiin silkii sirratti bilbilee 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 hanga cufaadha, maal taate hoo? Bilbilli bar na jalaa badee, bishaan keessa na jalaa bu'eetiin, bishaan keessa jala seenee dhabama jechuudha, bilbilli na jalaa bu'e. Hoo maal si jalaa bada hoo? Akkuma amala kan keessanii gurgurtee miti, sin beekaa bara ni gurgurattee mi? Egaa maaliin godhu duuba, qilleensinis hin jiru, dalagaanis hin jirtu, sii galee miti, wanni takka hin jirtu, ofirraa inni jiraame gurra keessa dhiyeen. Qar 50 ta hin barbaanne faxaratti nyaachuu fedheti, ta hin barbaanne yoo jiraatte na kan. Boo guyyaarraa waan fadharaa jeessite kan nu dadhabadaniiti, deem dalagadhu, harkaan fayyaa naga qabda. Zaarishaa, Zaaritti, Zaaraa ta'in, Zaaritu. An nama dalagaa jibbu si fakkaata Zaaritu? An bar dalagaa hedduun fedhaa Zaaritu. Dalagaatu hin jirre bar Zaaritu. Dalagaa naa sii barbaadati qat jettee dalagata deemtee. Dalagaa jibbii si fakkaata Zaaree achi Zaaritu? An dalagaan silaa argamte nu akkanatti mataan limooyyee itti seenan. Hin dalagaan hin jirtu. Numa daleedaa miti reeti yoon dalagaa si erge. Atuutiin haa immoo narra dhiisi. Meeqoo egaa bilbileetiin gaafadha, yoo jiraatte kana biraa. Aloo. Mucaa tokkoon sitti ergaati, dalagaa dhiyoon tana nama itti barbaaddu san mee naqi, yooniif nama naquu baatte. Ayya. Aboo agartee mi kootu jee, deem dhaqi. Aboo? Egaa maal ajab? Zaaraa. Ah, si mucaan ergite. Hotti taa'e. Hol dabre taa'e. Ayyee, baga nagaan dhufte. Tana dura muuxannoo hojii ni qabdaa bakka kana? Bakka kana hojjedhee hin beeku, garuu hojii hedduun hojjedhe. Okay, homaa rakkoon qabdu, dalagaan salphaadha, amma barata. Garuu laal, hojiin ta'etti maal beektaa? Maallaqa yookaan galii bakka tanaa to'achuudhaati. Waan galuu fi waan bahuu fi wantoota garaagaraa dhimma maallaqa irratti hojjetta. Kana ammoo an waan garantii ergiteef si amana. Dhimma waan kana hojjetu waan hin barbaadu gaa, isheen isin murtii amantii ergite yoo waan yaadu jecha akkasitti hojjetta kana dalagaan ta'e. Rakkoon hin qabu, akka ajaa'ibaatti hojjedha. Garuu laal, bakki ati hojjettu kun bakka maallaqaa waan ta'e jecha sirriitti of eeggannoo barbaachisaa. Narra dhiiseeti. Tole, homaa rakkoon qabu. Mindaa hoo meeqa kan ta'e kafaluu barbaaddame? Aara takka homaa rakkoon hin qabu. Hanqa numaatu dalagaa sirriitti barutti minduma malee of hammattuu siif hin dalaga, takka yaadin. Akkamitti boo, mindaa malee dalaguun lakki hin ta'u? Nyaatumaa fi dhugaatii xiyya harkannaan yeroodhaaf sirri nagaa, narra dhiiseeti. Na hojjeta. Lakkii lakkii boo, mindaa kee argachuu qabdaati, hin digaalini, hangana naa kennu yoo jette waan takka rakkoo hin qabu, dalaguma sirriitti hojjannaan siif hin kafalaati, hin digaalin. Dubbadhuun sodaatin hin jee. Wanni bakka erga jetteefu 3000. 3000? Lakkii boo, 3000 hin ta'u. Yeroodhaaf mindaan kan kee ammatti meeqan yoo eegalte bareedaa beektaa? 10,000 haa ta'u. 10,000. Natti hin guddatu, xiqqoo hin guddatu. Natti guddata, akka malee natti guddata. 10,000. Lakkii, hin guddatu, lakkii, hojiin ati dalaytu hojii wanti waan ta'e jecha homaa rakkoo hin qabu, 10,000 yeroodhaaf haa ta'u. Ayyee ayyee, galatoomii. Ayyee, homaa rakkoo hin qabu. Taa'e taa'e, lakkii, homaa rakkoo hin qabu, taa'e. Galatoomii. Homaa rakkoo hin Hedduu qabu. hedduu galatoomii. Homaa rakkoo hin qabu. 10,000 takkaa hisaabeetu, galatoomii galatoomii. Rakkoo hin qabu. Hodhu kanas uffataan bitadhuuti boruuraa dalagaa eegalta. Dila kana moo? Dila kanaan irratti heddummaatu? Laal, huccuu bareedduu bitadhuuti wanti pirootokola kee eeggadhu jechuudha fi Narra dhiisii, narra dhiisii, akka ajaa'ibaatti. Pirootokola kee irratti wanti ijaa. Abshiir, abshiir min bitadha. Takkallee hin bitadha. Ati hedduu galatoomi. Ati hedduu nama gaariidha. Hedduu galatoomi. Ganama Abshiir. Saa meeqatti qotu jette? Sa'a 8 ganama. Saa 8. Hedduu galatoomaa. Waan rakkoon qabu. Ulfaadhaa. Deemaa. Hedduu galatoomaa. Hedduu galatoomaa. Yaa'ii nagaatti. Yes. Yes. 10,000. Yes. Yes. Akkami boo nagaa fayyaadha? Nagaa. Nagaa mi? Fayyaadha. Haa garuu wanni na dhibde. Tiboo dalagaadhaan wal baruu dadhabde kam? Hai. Damoota keetillee hin gaafattu kam damootni kee bar. Hai. Tiboon dubbattu maal taate? Maalin dubbadhaan? Damoozaan natti xiqqaate. Hai. Boo damootni siin galche laalteeta qarshii 10,000 bar. Ta'ullee natti xiqqaatee jiraan. Hai. Akkamitti boo? Duraan bara 2000 moo 3000 naa kafalii naan jechaa turte meet? An 10,000 sii godhee sii kafalee mi? Gaafa sana akkatti gammaddee amma natti xiqqaatee maal? An duraan akkanan seene egaa. Ha? Akkam? An duratti akka akkatti maallaqa dila kana harkattu hin beekne ture. Hai. Duuba ani hangam fedhe yoon argadhe maal rakkoo qaba? Atis waan siin malu argachaa jirtaa mi? Bakki. Ifii dila sana argachaa anaaf 10,000 qofa naa kafalta. Hai. Aboo ati na bira dalayda malee way sheerii na wajjin qabdaa? Dalagoo. Ati maallaqa gurgurtaa ka akka galitti galu kana malee maallaqa nan baasu way beekta. Nan taatee ture. Ammaantu na galche waa'ee baasii teetii. Duuba amma maal wayyare? Maallaqa naa ite. Yoon inni daanee hoo? Sii dhiisee inni marii dalagaa ta'e. Irra sii wayya? Ee irra naa wayya kanarra. Hayyee egaa erga diddee an maali godhuu danda'are? An duraan zaaraa si erga jeetin kabajaadhan. Bakka kanatti akka ati dalagattu si godhu jira. Hayyee egaa erga didde karaa dugda lukkuu si haa godhu ofirraa deemi. Hin deema ree. Garuu dhaabbadhu maallaqa 10,000 si erge malee qarshii 2000 boonatti akkanumatti irra si ergee jira san irraa naa deebisi. Hin deebisu. Abbaa miidhamuun ilaalla haa deem. Oo ilmi namaa kun kanuma ajaa'ibaati dhugaa. Boo Wayye Zaaraa, wayi Zaaraa teenya. Oo Zaaraa, nagaa Zaaraa. Aboo dalagaa dhiiftee sa'a tanaan maal asii goota? Ay Zaaraa, dalagaa maal dalagaa irraa irran dhiise ture bar kan hin dalagaa dhiise Zaaraa. Dhiise maaliif dhiiftee hoo dalagaa san? Ay Zaaraa, inni ifiif miliyoona meeqa harkata guyyatti? Miliyoona 5, miliyoona 6, miliyoona 10. An qarshii 10,000 naa kan. An faaraadha kaniin 10,000n achi wanni jiruuf Zaaraa. Duuba ammoo maal asii goota rabbi sodaadhu maaliif asii dhaabbata? Zaaraatti Zaaraatti obboleettii suman qaba faamilii suman qaba ni beektaa min qaalichi mana kiraati sina dhufee jira sanirraa nama eegan irriba irraa ka'e waan takka faayidaa hin xuune Zaaraa. Hoo boo deemee budaa waan namaa dalagachuu dhiiftee kiisha nama waa lakkoo itaami. Kanaa waan agartu.